dagatiin ani waan adabbiirra jiruuf use. Miskiina rabbi. Miski amma otoo dubbachuu barbaade iyyuu. Abaaboo qopheessaa shan. Abaaboo Hin beeku qopheessaa ani beeku jaalala. deema. Isaaniif gargaaraa jirta maaki. Soos laandii taphanna. Oromoo gudii kana laalicha. Ni beeka. Abaaboo 29 gaafate mamu. Abaaboo 29 qopheessaa. Qopheessaan kennina qopheessaa. Qopheessaa. Nama 400,000 jira isaan. Abaaboo 29 nu kennu nama seenaa dalagaa. Abaaboo takka takka. Hundi keessan abaaboo. Hundi keessan abaaboo. Hundi keessan abaaboo. Hundi keessan. Jabaadhaa hundi keessan abaabaa. Seenaa naa dalagamu. Abaabaa abaabaa abaabaa. Seenaa kana Abaaboo 29. Guys, jabaadhaa. Abaabaa abaabaa. 29. Guys, abaabaa. Abaaboo 7. Abaabaa guys. Jabaadhaa 5 qofa ta'u. Guys. 3 3 4 2 1 2 more 1 more. Maaliif akka intin akkasumaalee maaliif gochuu? Maal tasgabbeessan? Abbaa. Abaabaa. Amma Double no. Taphni finaliidhallee doubleiidha. Guys, amma double. Amma doubleiidha guys. Guys, ahun double no. Tapha dhumaadhaan. Faayisal koo mangi. Ara doubleiidha tapha xumuraati. Garmaamu tola Faayisal. Wayne. Garmaamu tola. Ara double no last game no. Last game. Tapha xumuraati. Tonaadha ko. Eebbaatu. Tap tap godhaa warri na bira jirtan galatooma. Tap tap naaf godhaa. Raachi deemira yoo akkasitti bariite. Afaan hin bariin. በለው በለውና አሳጣው መድረሻ የሰው ልክ አያውቅም የሰው መጨረሻ። ግጥም ነው። ስድብ ነው። ስድተኛ ውጣ። ግጥም ነው። ስድብ ነው። ግጥም ነው። ግጥም አይደለም። ስድብ ስድብ ነው። ግጥም ነው። እኛ መጨረሻ አይደለንም። ታያለህ። አርጉ ገርማሙ ቶለፎን Galatooma hundi keessan warri tap tap godhaa jirtan. በአሽሙር ትሳደባለህ። ፈይሰልኩ አብዲኩ ናጅራዳ ፎናደኩ ገርማሙ ቶል tap tapiin akkuma jirutti ishee Oromoo koo kaxaqate screenii tapha dhumaati. Lamaan isaanii iyyuu gangalatanii bahu. ወይኔ ወይኔ ኧረ ራችሁ ማስፈራራት ይመስላል። Hawwii kwaatiiwwan gangalattu qashtii koo akkuma keenya ta'ee tasnaannaa. Thank you. አዊልን ዶክተር ማፍ ሳልፈቴት መለ አዮ ገንገለጥሌ ባ እኔ ገና ታዳጊ ነኝ። የተማረ ሰው እንዴት ይገንገለጣል? እንዴት ይንቀባለላል? Asliin maali? Idmeen isaa deemeera. Inni ganaa ታዳጊ ነኝ። Arsiin Dulloomeera. Ee dulloomeera. ታዳጊ ነኝ ያልኩት Hin abaaramta raachi goota. Hin abaaramta. Jaarsas taatu waxxaati gangalachuu. Guys, tap tapii kana miilee Maali abbaa gadaa taate gaafa abbaa gadaa taate si kabajnaa. ወይኔ ወይኔ። Abbaa gadaa si bar. Garuu namni har'a raachuu Abbaa harkaan Gadaa. fuudhe jecha ይወደናል ለመኑ jaalatu. Abbaa gadaa of faayoo. Qaxxaamura Guys, ammaa sa'aatii dhumaa qofa akkas. Namarra gangalatuun Sa'aatii dhumaa gudiin taate. Doktor, namni har'a gangalatu jalaa nu buute bakka nama nu jaalatu. Namni nu jibbeera. Harree wayii taatee jira. Akkas manaa manaa deemuun gaarii. Aslii Doktora kennina. Doktor harka kennina. Sa'aatiin hin jira ganaadha. Harka kennin hin dabarti guyyaani. Nu jibbaniiru. Guyyaani. Attaan lamaamta. Oo maal beektee abdii kutadhe. Aslii koo sirbi kun jireenya kee faana wal qabata. Du'aa Sirbi kun jireenya kee faana wal qabata. Harka kennin guyyaani. Hin dabarti. Murteetti kana keessaa galu baasu. Isin tap tapii jabaa Maal dhaabata. beektee abdii kutattee teessa. Tapha dhumaatii irraa bahuu deemnaa. Akka mo'amnee hin baane akka moonee baanuu. Sa'aatii dhumaa naa eegaa baskiyaa. Qixaatii jalaa nu baasaa. Raachuu nu galaafata. Sa'aatii dhumaa. Timing! Sa'aatii dhumaa. Baskiyaa beeksisa sa'aatii dhumaa. Bakka raachi jedhee midhaan boruu adabamne. ወይኔ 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 ሰይፉ yes! Oh my God! Seefishaa nama mishaa. ሰይፍሻ ደለብሻ አንድ ለእናቱ Uummata hiyyeessu qubaatu malee waa takka hin qabne kana walitti qabattee gororti. Tap tapiidhaan tap tapiidhaan Haaraan uummata jalaa jiraachuu hordofuu kana jalaa yaasanii warra taa'ee harkanii guyyaa silkii rifan. ስራ የላቸውም፣ ፊልም አያዩ፣ ምን አይነት እብድ ነው? ማለት ያንተን ማስፈራራት። አማ ምቆባ ከተተረታ ተስተካከለ። አረ ጉራ አረ ጉራ አረ ጉራ ሰሩን ጌራ መድረሻ። በለውን በለውና በለው በለውና እዛው የሰው ልጅ አያውቅም። Deebisha, hundi keessan. እኔ Maaki አልጨርስም። ati juntaan. በግ Baga taate. Onaadha. በግ ሰይፉ ጋር እንዴ በለው በለውና እዛው መድረሻ ሰይፉ Ati በለው juntaan. በለውና Juntaan. እዛው መድረሻ Bira fakkaattee. Mee Seifu follow naa godhaani warri namni kuma የሰው ልክ hundi keessan Seifu follow naa godhaani Itoophiirra jira. Dafaame 6000 naa galcha. Juutaan si caala jira kaasi. Intala kiyya lafatti dhiisee hin dhaqe. Hundi keessan Seifu follow Hey, Callis. Adabbii tokkoffaa. Raachu. Adabbii tokkoffaa. Intaloo ilmoo kiyyarra fidde san biloon goota. Kakattee. Suuruma kakattee sire. Andaa'imni akka garra jaalu kaatu hin barbaadu. Asli waan mudatu nu adabe baadha biloo godhee bororraa kaasuu danda'a. Maakiinis nafaa na qaxxaamti. Qixaatii na qaxxaatu maakiinis hin qaxxaamti. Isiin maal argattee diree biloo godhu namichi isa biloo godhu argattee xiqqinaa xiqqoo nu taara gaallachi. Muratte. Ina jirti isiin osoo Dhugaa rabbi hundi keessan Masaanuu wal jaalatti dhageesse. Inde 6000 naa galcha Seifu. isiin ka barbaaddu koo sani. Kai gangaladhu. Junta. Kai. Ati garuu gantuudha maaki. Kaaka kan keetii gantuun hin jiru. Gantuun kaaka keetii hin jiru. Ani yooman si gane wajjin qabsaa'uuf wajjin geemii galle miti. Maana galle. Juntaan Siganii itti taata. duraanuu si waliin as bira taa'uun barbaanne ture. Achi biran taa'uu barbaanne. Salmaaf sigan. Silkii bidisana. Juntaadha. Baga. Amma ma soddaa dafika. Nullee qalbii takkaan araaramuuf Turte intalli biyyallee qalbii takkaan rafuuf kai namichi isa biloo godhe adabbii tokko fa'a. Nan godha. Yaa? No. Sun adabbii keessa hin seensin. Haa gangalatu. Yoo gangalate irra naa jira. Yoo nan gangaladha ta'e maakiyaatis hin gangaladha. Walumaan caalaa nyaanna nyaanna jaanitti. Alo. Kai gangaladhu. Seenaa dhufe. Seenaa. Seenaa isaa ያላራችሁ አገም አንቀጣምኔ Raajuu hogai qaqqaadhimaan ta'e amala kee beekti waan sirraa tolu beekti makii waan taateef gangaladhuuf deemi. Waan isin jaalatte maal godhe? Makiin maaliif gangalatte abba? Na Boolama guddaa. maaluma qilleensami. ዶክተር ዲስካውንት godhaa keessaa kan masaati. Nama aduunyaa kanatti ana geessisa. Hin gangaladha. Ishii waan biraa adam. Ishii waan biraa adam. Hin barbaadu. Maaki Si wajjin gangaladhaabu. Ati gangaladhaa waan biraatiin ati babaatu. Waan biraa adam. Isheen hin gangalattu taanaan haati koo aduutu yoo hin gangalattu. Haati koo aduutu. No. Inni gisee gangalate ana harkan dhahaa fayyaa akka walirraan dhiibu akkatti. Acaccaabii ta'uu keeti. Ee. Asli qixaatii sadaffaa kennuufi. Kenni. Ayyee. Okay. Filtarii boosana godhatanii tapha tokko tapha jaalalaa taphannee gargar deemnaa isa xumuracha akka isin qaxxaamtaniif. Haasa'uun hin jiru. Isfi chaalenjiin dhufee maali jedhe hin jiru akkanatti jettan. Yalla. Yalla. Alhamdulillah. Tapha jaalalaati kun. Seefi dhugaa rabbi big respecting galatoomi mangistii jedhe. Du'aa nu fuute. Tap godhaa hundi keessa. Amma tap tapii bichaa. Gaa'ii foori tap tapii tap godhaa galatan dhabinaa kunoo akka hundattuu nuti rabbiin hima nuu fidaa haftaamii nurraa qaqqabu. Taappii galatan dhabinaa. Yalla. Raachisha fixana. Galatan dhabinaa jabaadhaa tap godhaa. Kaboo Hussein. Kaboo Mooyuun kaboo. seenan oolu waan ta'eef galatan dhabinaa warra tap tapii. Raachuu kaboo Tap Hussein. godhaa. Kabooyu. Oh, ni barbaada obsiree irra. Oh, wallahi. Wadde mucaa kanaa hojjan. Mee osuma afaan Raachuu. dilloo gochuu jiru. Godhaa ta'e. Bakka nam lama akkanan fakkaata. Bakka akkanan. Raachuu. Please amma tap tap nu godha tap tapii. Maaki meetan. Daran godhattu. Waan hin godhatu wallaahi inni godhatiif nam lamaa moo wayi inni sanaa godhatu. Hin godhadhu. Hin godhadhu anis. Laa laa No, laa. kaati Zikirri akka godhadhu. Isheen hin godhattu taanaan hin godhadhu. No, Maakii nam bakka lamaa godhu. wal fakkaatu. Ililli 29 guys. Doktor maal jetta maakii ati? Ani ilmoo xiyyeetta akkamiin garaa jabaadhare waan hin jirre baata. Bakka an duraanuma nan adabu asliin akkanumatti hin Bakka raachuu adabamisiin karee Hin adabamu. Akkas naqal. Wallahi wabillahi takka adabamee hin beeku. An gizee hunda isaa an lameen Ababaa adabamu. jedhu. Inni har'a garuu Har'a adabamtu. nafaana taphatti tiimii kooti isiniif gargaara. Nama raadheen adabamtuuf abaaboo 29. Yaa gucaa Juntaa. narraa achi ga'e hayyee ani immoo tasaniin godhadha. Inni sanaa godhatu an taaniin godhadha. Bakka Akkama dhiis maakii dhiis girrigirriin feenu jedhu. Tapha maakiin godhatte godhadhu raachuullee maakii ati gafeetti godhadhu. Das yaalish. Juntaa. Kunoo tana godhadhu gaa. Hayyee gaa tanuma godhadhu nama godhachuu. Bakka dhiis maakii raachuu dhiis naariidhu. Bira keessaa beeknu tokko. Nafaana taphattee isiniif Dhoggaarraa dargaggeettii ilmee kanaan sanuu bara lama gidduutti rakkattu jirtu amma. Hin adabamu nama raadheen adabamu. Godhatuun gaarii miti. Yalla. God. Godha ee kana. Ani waan isheen gooteen godhu. Hin godhadhu anis. Hin godhadhu anis. Way maal hayyee godhadhu aboo. Maakiin bar kaadhima keetti malee masanuu keetti miti maa morgattaarratti edaa kee miti barsiis. No. Maal ati maaliif sirriitti kontattee guddistu qabsoo wajjin No. qabsaa'u jechuun maal akka No, walii Nafaana jira qabsoof walii isiniif jira. gargaarti. Anaaf inni Ati jaartiin morkatanii maa morkattaa jira bar gaafii kiyya. Kaan guddisa wallaaluuf wallaalu dhabuu rakkoo miti. Mucaan kun edaa kee miti, biyyaa kee miti, masaanuu kee miti. Jaalallee keeti, jaalallee miti namni xiiqii qabee morkata. Akkas hin jeeyin asii akkas hin jeeyin sun duraaf ta'e jirti. Yalla. Godhadhu. Bocharree. Juntaa. Maakii miira keessaa beekaa. Qiimii bula irraa qabda mucaa. Ati gantuudha gantuu. Bagan teessee. Midira badaa irratti na gante ati na qaltayyuu. Midira badaa irratti na Mucaan doktoraa nama hin gattu. Midira badaa irra nama hin gattu mucaan doktoraa. Nama Kanaa caala midira badaan kanaa caalu jira. Osoo isin fikirii ofii akka bartee taa'aa jirtu. Raachuu koo barri kun soddoota respect godhuu qabe respect waan jedhamu tokko jira. Soddaa fudduu tirfiidha iyyuu. Hin kabachiisu. Uff nurraa usitaa egaa amma adabbiirra jiraatu. Soddaa fudduu tirfiidha.